Anillee kalas egaati diddesila ajati ya fuudema itti yaadi qophaa'in eegi yoo dandeette amman tana jara dhiisiti waan si barbaachisu si erga mallaqa tikkeessitee waan barbaadu guutuun si erga kan jedhi jalaa keeyti jalaa beeyti kootu sin jedha si galee miti yoo kadiddu taate garuu yoo kadiddu taate marsa kana dhimma kiyyaa fuudhuuf deema gaafa achi dhufe si galee dirqitti lafarra serkisalee haa biyyasanii si baase malee amma marsaa kana si dhiisellee ni galuun. Tamam. Yaa'in akkasii dhufee rakkoon adda addaa waliin dhufee atis diddee anillee nama wal lolee maal jedhee achi kaatee ati biyya galurra si galee miti. Waan wacii waan si barbaachisu tikkeettis ta'ee wacii si barbaachisu guutuu anatu iyyuu siif kafala. Ka'iiti kootu sin jedha. Dhageetta. Ka'iiti kootu sin jedha. Dhageette miti. Salachaa jechuudha. Tumti nama deessillee nama nuffite jechuudha. Jedhuun na wallaalee jechuudha. Tamam. Yaa'in akkasii dhufee rakkoon adda addaa waliin obbolaan numta wajjin dhalatanuu akkasii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunee warra amantaa biraas akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota koo bakka jiraatanii bakkuma jirtan maratti rabbii fayyaa nagaa isin godhu isiniin jecha. Har'a maal qabattee dhuftee yookaan jettan ta'ee waa'ee caaltuu kanarraa yaada waan natti dhaga'ame waan natti mul'ate dubbadha jedhee dhufee jira jechuudha. Obsaan na caqasaa. Like, share, subscribe na gochuu hin irraanfatina. Ani kanan jedhu sijjammar wallahi hedduu nama jira miti caaltuun kun gowwaa dhattan malee nama tuffatti. Hedduu nama tuffatti. Namni waan isii jaallatuuf komantii jalatti barreessa waan isii jaallatuuf isitti deddeebi'a waan isii jaallatuuf biyya gara garaarra taa'anii arrabsus yaada kennus osoo siin jaallanne osoo siin feene yaada gara garaa komantii hin barreessanuufi sila tamaam ayyee har'ammoo akkuma agartanu sagalee Sahid akkasii akkana waatu sirratti mari'atamaara ajjinii fi faayoon sirratti waa mari'ataa jiranii isan dhagahee waa hunda sii guutaa hatattamaan amma kottuu birri waa hunda anatu si dandahaa jedhe sinii galee hadhas yeroo kana keessatti jechuudha namni afaanumaanuu si bira dhaabbatee afaanumaanuu karaa kaayirii karaa gaariirra si qajeelchu tokko hin jiru. Mucaan kun immoo duraanis ka'ina duukaa ka'in gallaa jedhee kadhatee ture. Isinii galee maaliifi sababni isaa biyyi namaa biyya Yaman qofaa miti jechuudha. Biyya galtee ilmoosii maatii sitti sarakkabattee biyya biraa deemuu hin dandeessi jechuudha. Amma akka duraatii miti jechuudha. Ilmoo nama meeqa jechuudha. Namni ilmoo 3-4 qabuyyuu maatii ofiitti ilmoo sarakkabatee biyya fedhe deemuu danda'a. Isinii galee akka waan biyyi Yaman qofittiin bakka jirtu wayii jechuudha. Achuma keessaa bahuun falatti ta'ee naqanii maatii ofiirra taa'uun namatti ulfaata. Maatiin kootillee galii jedhanii jettee achuma giingaate jechuudha. Isinii galee mana sana keessaa meesa biyyaayyuu adiiftu ni biyyaayyuu fagoo dhagaa. Manuma sana keessaa mana sana qofatu jira moo Yaman sana keessa. Manni siinitti galte sun warqii biqilchamoo birrii biqilchamoo maaltu mana sana keessa manuma koo keessaa gadi bahi mana koo keessaa faayoo mana koo keessaa bahi abiibti mana sana akkasumatti dhiifte qodaa kan kee keessaa guurratte yoo baate
silaa addii kana sitti hin ta'anu jechuudha. Amma jaartiin abdiitii fi faayoon walii galanii waan jarri si godhu qophaaran atuu viidiyoo sana keessatti argiteetta atuu kameeraa shakkalattee deemte jechuudha. Namni hundinuu jechuudha sitti garagalee jira. Ajjiinii faayoon wal quba qaban. Namni immoo humnaan dhufuu dhiiseera namatti. Humnaan namatti dhufuu dhiiseera. Maaliin yoo jette silaa biyyi Yaman sun seeriidhaan fiigaa seerii keessaniin yoo jarri akka hin taane si godhanii bakkee shaararra sin fiiskisin yookaan immoo ilmoo kee isiidhuma lafa jirtu kana yoo jarri fuudhee si jalaa ukkaamsee birrii maallaqa guddaa sin gaafatin maal jette jedhe sii galee asirra dhufte yaada keessaniin barbaadu koomantii naa barreessa. Koomantii maalii? Koomantii tokkoon keessan hin barreessinaa jalatti dhugaa rabbii nama tuffatti biyya galte biyya galee yoon biyya gale maatii ofirra taa'uun hin ulfaata maatiin nama hin jaallatu. Dhugaadha nama hin jaallatu garuu ilmoo kan kootti sarakka badheetaniyyi qalbii fayyaadhaan biyya biraa saxxee deemuu danda'a. Sanuu rabbi sii laaffisee Saayid karaa kamiinuu si bira hin jiraa. Dhaqee galee mana buutukii uffataa sii banaa teessee nagadattaa yookaan mana minaaniin sii banaa. Waa meeqa wal bira qabee si gaafatee sitti himee ture. Kana keessaa tokko kan hin fudhatin hadha jechuudha. Wallaahi jarri kun ilmoo kee garaatti baadhataartu kanaa wajjin yoo jarri bakkee shaaree sanatti gadi si baasanii qullaa sin fiiskisin maal jette jedhishi. Amma as teessee sagalee Saayid gadi guurtu kana itti yaaddee meeshaa kee qopheeffattee kan gurguramu gurgurattee karaa keerra hin bu'in. Abibti namni yoo fayyaa qabaate isa bilchaataa maaddii irraayyuu nyaachuu danda'a. Yoo fayyaa hin qabaatin bu'aa hin qabu jechaadha. Namni immoo yaada namaa waan namni siin jedhe hubachuun gaariidha. Ati gaafa kam rukutamte gaafa kam sammuun kee sammuu ittiin yaaddu osoo hin taane sammuu akka sammuu hamma lukkuun keenya baadhattee faayoo manatti ol galfattee gaafa sirratti jechuudha. Mataa keettan boolaa gad isiin jettu gaafa sana bade. Manatti ol galfattee masaanuu keeti yoo akkamuu ta'e masaanuun eessatti nama laafti sila. Ol galfattee amma bahii hin bahuu nan bahaa hin bahuu akkasitti wal qabdanii jechuudha. Ati nama lubbuu lamaati isiin lafatti si darbitee adeemuu dandeessi. Sii galee ammoo wamati hojjetattu kana keessa waa sii darbuu dandeessi. Engedda asiira waa meeqa asiira summiitti naqi. Asiira akkasiin mana kana jibbitee baatutti summii jalatti naqi asiira irra keessatti naqi. Itti kennennaan rabbiin si baasi jechuudha. Sii galee akkasi balleessan yaadaara waan ta'eef maasii gonanuuf koomantii maalii si barreessa kan ergasii si barreessine rabbi nuuf dhiisu. Nama jalaa hin nageenye maal gochuudha. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota koo.